rakkoo waaqa keessa si baasa. Dhibuutummaa waaqa si fayyisa. Kanaafuu waaqi galateeffadhu. Warri eeguun waaqi galateeffate rakkoo warbiraa deemtee sassarati warri hidhalleen hin hiikamee jedhe. Balbaltillee dhufumaa beektee banamtee jedhe. Jennaan duub yeroo sun guddaa manidha ol ka'edha. Rifatee yeroo inneen ce'u. Haala sillaasi waan namni tuftiin manidha keessa baqatisee immoo ufi jeesu barbaade. Innaan Phaawulosan kun kan kootu finicheetu jedhanii. Innaan dhufee miilorra jala jilbiifatee. Haadhi kakaaleen ufiinu barbaade si jala jilbiifa. Kakaaleen usalfinni kan keessadha si dura jilbiifa. Ufinni ifaafaa ta'u. Phaawuloonni kakaaleen nuyoo maraannee lamarra Kiristoof maraannee. Jaalal Kiristoon numitti isaa deemu. Abbaan yoo maraani marroo Kiristoof maraa. Isanas lubuu keessa maraatummaaniti. Jaalal Kiristoo yeesoti samitti. Jaalal Kiristoo yeesoti ati samitti. Eenyullee nasi sanifi. Namni sanii maraatanatu kan ta'e guyyaa cufin deemtani. Gaasiin guyyaa cuf deemtani sanii jechuu danda'a. Isini maraan. Abbaan nu maraannee jedha. Abbaan nu maraanneedha. Jaalal Kiristooti samittis malee sanii maraan. Abbaan ni maraa tokkollee nas keessin jiru. Kanaa Phaawuloon kana dhambittaa oduu maraadhalle marroo Kiristoof maraadhalle. Marroo Kiristoof maraadhalle. Nu Kiristoo yeesoo masqal gubbaate warri beela finni daalummaa manu daawuu jiru finni jabeenu waaqabe. Abbaan jabeenu waaqabuuti. Nu barbaa'uuti odeessan dubbii waaqa jabeenu waaqabe. Humni dubbii waaqa dubbachuun nu jabeenu waaqabe. Nu badii odoo ta'ini baafam. Immoo warra kachayeeti siin baatiin daa'ima. Ufinni isaafaa ta'u. Jennaan namichi kaaniin dhufeedha. Dhufee maatii fi ilaalu manatti yaameen. Eegi mana yaamelaa sagaleen kenneef maatii fi cufaanii ba'eedha. Sagaleen kenne mataa warraallee dhiqee. Eegi dhiqee booda duuba jarri qaru seerri itti murkaanii deemee namitti ergee kaledhee wasuun gallachisaa. Innaan Phaawuloon kaledheen dhufanitti manama nu akkasumatti yaameedhe warsuyyuu kan nu yaamaedha. Warri kaan dhufee nu warqoo siruumi kalaan tokko hin balleessin ila namni maqadara nurra maxxase kan nama hiyyatiin kan maqadara nurra maxxasan akkasumaan hin yaame. Innaan warri kalee Phaawuloo fadhaana jedhu warri kalee maqaama kenneef warri kalee chaappaa Ameerikaayi warri kalee salphina warreetu warri kalee kuma dubbii waaqan lallabanni qabu warri kaan dhufe dhiifan kadhateedha. Warri kalee maqaama sirkaa akka dhufe dhiifan sigaa. Warri mina kalee maqaamaan beekan jedheema lallabu dhufe dhiifan sigaa. Dhiifan nuu godhe. Nu kalee maqaama sirkaa dhiifan nuu godhe. Abbaa waaqi kan ta'e waan dhugachuasa. Nu dhiifan nuu godheedhaan kadhatan Phaawuloos fi Sillaas. Dhiifan nuu godhe ammoodhaan ka'eeti kadhatanii booda kan akkori deemee wangeela lallabuyyeen godhane. Abbaa wangeelii dhaabata. Wangeelii taasee cabsaa malee hin dhaabatu. Waaqi ati yaammatu waaqi si baasu. Waaqi ati yaammatu waaqi si ceessuuni. Waaqi ati yaammatu na waa karaa si hambisuuni. Waaqi ati yaammatu waaqi si ibseetu malee waaqi si salphisuuni. Ilaalaa warrun kalee maqaama ergaa'e warrun kalee nadhaana jedhan dhufe dhiifamuu gaafata. Dhiifamuu godheedhanii kadhatanii gaafata. Miilu fiitu dhufanii beek. Miilu fiitu dhufanii dhiifam gaafata. Ati gugumaa waaqi yaammatu waaqi hanqi waaqi si baasu. Abbaan namni wankeen dhaabuu danda'u. Ulfinni isaafaa ta'u yoo waan kanaatti dhaabuu Hallelujah.